Maashaallah, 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 maashaallah. Afuufi, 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 afuufi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. وانت جارك الجميل. Bariyan Islaamaa bakka kana masjida Raabbilee masjida ijaaruuf jiru uummatni kana uummata masjida ijaaruuf jiru irraa inni warree masjida Baabbileeti. Uummanni keenya akkana masjida ijaaruuf jiru. Daawwadhaa mee, daawwadhaa, daawwadhaa, waan fakkaatu uummanni hundi akkana ilaala. Uummata Rabbiif jecha qabe namni jaalatu. Maashaallah, uummanni kana fakkaatan akkana mana Rabbii ijaaruuf jiran meetiroo akkana ijaaruuf jiran, akkana fakkaatu. Uummanni kun akkatti lafa allaani akkatti lafa jaza Rabbii haa qabaatu inshaallah. Baabbilee dhatti qotu. Rabbi jannata keessa mana isinii haa jaaru. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam akka jedhan, man banaa baytan min buyuutillaahi jedhan, namni mana Rabbii tokko jaare asirratti Rabbiin jannata keessatti mana isaa jaaraa jedhan. Amma isin jannata keessa mana jaarrachuu jirtanii beekaa. Mana asirra jaartan kanaami akkitti yaaddan jannata keessatti mana jaarrachuu jiraachiinaa yaadii akkasitti. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Warra Baabbileetiif isin. Warra Baabbilee wallahi hedduu hedduu namatti toltanii amma durellee minaaraan tana fakkaatti, ilaal, minaaraan tana fakkaatti, minaaraan tana fakkaatti, lafatti gara qaqqabeetti. Minaaraa tanaan qixxeessina jedhanii masjiidni ammaaf oggu takka isin masjiidni kana masjiida kana ijaaruu jiranii akkanatti laffa'u jiran. Yeroon kaa yeroo ammaa afaan magriibaatti hedduu namaa mul'attu. Oggu takka bakka kanatti silaa irraa oggu takka kanatti na hammaari gaa, si haa hammaaru, si haa hammaaru kaa, si haa hammaaru. Fitiif wanni fitiif mee oggu takka nin dalaga. Maashaallah, bismillah rahmaan rahim. Egaa nama dalaguu deemu kana mee akkuma harkaa jirtan jechuun akka isin beektanii. Awa, fitiif ne. Bagi jala. Azori, azori, azori. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Allahu Akbar. Mee takbiirtaan eessee eessa jirti? Maashaallah, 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 maashaallah. Afuufi, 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 afuufi. Daf, daf, daf. Akkana gaafa maashaallah, akkuma argaa jirtan kana. Maashaallah, maashaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hawwiin ummanni kun hawwiin isaan dalaganiin hedduu nama mirqaansiti. Warra Baabbileeti. Warri Baabbilee akkanatti lafa'uu jiranii, jaza Rabbi haa kafaluufi. Gaaf tokko as dhufnee Baabbilee, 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 Baabbilee. Biyya waliin Oromoo Somaalee waliin isin fixee, warri Maqalee, warri Maqalee kan jechu turre. Waliin fixannaa yaa warra Maqalee. Baabbilee, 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 Baabbilee. Ilmaan abbaa tokko Oromoo Somaalee. Isinii waliin fixeedha yaa warra Maqalee. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi isin haa gargaaru. Amiin. Jannata keessa mana Rabbi. Amiin. Jannata keessa mana isin haa jaaru. Amiin. Rabbi isin haa gargaaru. Amiin. Asittiin. Xayyiba warra bakka hunda mana Rabbii ijaaru Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Warra Baabbilee isin jaallanna. Rabbi isin haa jaallatu. Ee asi qalawii dhageenyaan as gorre akkuma as gorre milkii irra dhaabbanne. Sababaa keessan nuti illee milkoofne. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Nagaa Rabbi isin haa taasisu. Abbaa biyyaa Rabbi isin haa taasisu. Duraan abbaa biyyaati. Abbaa biyyaa Rabbi isin haa godhu. Abbaa biyyaa Rabbi isin haa godhu. Adeeroo san hunda Rabbi haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Aziz ya Karim ya Allah. Amma magriibaa gahee gara magriibaa deemna. Nagayaan nu turaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.